من نادني والمليز ما الكبري والمليز ما الكبري ديفالين كم نجن بشاني سينكم ديبو حالا ديبو روني ركبيو جمالي حالا ديبو حالا بدا غي سجرن نما خنا هدو خبو تيتو جرا حالولين وصفتو تافي ورين الفقبن قومن ليني روبا جرا من خن جنا دابچو بربادا مين نادني والمليز ما الكبري ينيا كنكيساتيم كانوندايم دابني ترولتما موليس تشاريتي اورغانيزيشن وتالي اوروميا كيساتي لميلي سبب حنقن روباتين كونجين ميدمليفي ديغرسا مالقا بوتي قبينيا في حواس اورومو بيكيسافي على ايران ارغتين ديغرسا غوچون دابتا انتوماسا لميساتي اغرسيسا جرودام dabbatichi motumarra eyema argechun hojitte senun akkasumasi yero amma kana ke sattillen rakko fi quqa hawwa saramo rakko kiyejechun yero gababa ke satti mallaqa miliyona qudanija wulitti qabun godina hararge bahafi hararge litatti lemile hongin midamani fi de gersa taasa kanjuru tawisa destoni dabbata tolo oltumma mulis charity organization kandubatan inadenei walmalis malkabri abata mulis charity organization kana ga namoto unde senke sa san toko kantane ga ustas abdurrahman hussein ga nichnat argamani me wulu magleti waye de gersa kana wujju walqabati akata de gersa kunit argamen akata lemile sabongeti midamani fi ga akata kamin akasan ta senega kanisan gafunta turtin kesan amaslu fanato hoji gudara kanisin hojje chajirtani akasmasumo lemile kesan kinmo lemile hawasarra dalanne kinmo ummata kenya fi roro ko akanati birmochun kunega wan jajjabe famu gauda akasmasumo namota ka woni filen de gersa kun akata sumega akasu gamanu man erga dabarsini nidan damaje churam de gersa kana ummata kesan taasudaf mejel ka martu sin kakasa akuma bekamo awasne khenya bua bahi awasa balla kamna specially awasne fan khana dubatu awasa biya ethiopia jamtana khisa tawasa la fabal dar qubate jiro akuma la fabal ina isatin rakole addadatu to bota addadati sankunama rakole ndu namtolche jira garin ammo than umamati rakole umama yero sankunamtu sero namtolche ni sankunamtu angadande tekatte awasne khenya wala dirmacho kawa hayyoni ummata khana nama birate nye ego sonte numa no thoma awasa khenya khana itti yine sagale thane fi bota rakon jirtu san hormata godo fi kamne yenne wallagas boranas akasum bales wallos yero heddu de debi aturre kunda shane ti fanga dande yitti gargar sa kuma khana gada aturre amamo yero gono khana khaisatti akanumat gura aturre male dabaratu ndoyne ti miti jaramne ti simiti kana fono kun seera ka beisa dabu mutu ko seera ka beisa khawa sa kenya kana mata jala wali kamnu khara ko isatis deene sa be isatinis dirmachu fidan de daba to ko dabne wayya de jennet daba mulis charity organization jo kana dabne daba kana ega dabne boda abuti ka benya biye de nya kaisa jirtu khawa sa kenya khabiya la jiru sunde sane to me namutu garagar awan goru gorura mata wali kabanne humna takatane boda ra ko jiru sane to humna takka goru kabane jennene ti yine hagalato mana botin kawenya khenya fi namon khenya khabiya la jiranis ulama on khenya khabiya khaysa jiranis bulis charity organization in organization khenya dugumano mata walqochu qamna ychuran daba khana jala tole tirirani wan arjoman jachuda especially tara mantana ongen doita khane du arjoma jirani arjoma isani halmitis akuma hawasa khaysa devne media dan media facebook antos media la etika qamno tiya torre hawasni hangadando ratte arjoma jara wanisan arjoma nakana finni hawasanga fakti jiru yechudam hono hawasne kana jira isangar sisa wan kanenus faktili akatati hawasas kanenus media dan de garamne gar sisa te kanjuru inadenei walmalis malta dabata muliskeisati misensa bakkit dalanne nanno nuti dalanne rakacha jira ammo nuti magala finne khisati makhinota akana fakkatu fi mana bareda khisagala rakkon ummata khenya ero media ratte agaru fi heddu gararu nyate namota garille ergine dakani ergalalani nudde bemboda tenye nama murasa wal mari hande guya afurkeisati biri ethiopia milena khudaja nagadu mutenye rawali kabne khara dabata mulisin anale
gamoji khaysa jiran iddo robni wagga sadi fingein wagga lama fingein wagga to ko fingein bakka horin sani radume lubbun sani len gamadumatiti san gamadumati de majiran heddu garanu nyate nama heddu khaasne birri anga sawoli kamne midan nyata ti fi zeta binne anale heddu fakkenya fmayu mulukke kumbi akasuma gursum oli hararge lita khaysas bakka heddu nyata marsa duratif nama kuma jahafta ugeysine akasuma marsa ti anu guyala maboda nyata nama kuma kudotokof ge ugeysine amma sakasumatti erga guyasa dibulle boda nyata nama kuma lama afgeu wali gala gara nama kum kuda sagali abba warra kum kuda sagali nyata ta ugeysine fijira warra rakkon ummata akkanitti dhageemu amma duras wagga heddudhaaf ummata gargaaruun beekaman kan akka boleti tenya sara dabata anan mama warra situ hogana isi akasumammas lama farati obolesi khany hasan mahammad sada farati salahuddin afra farati haji mukhtar shana farati yadata junaidi yakhin murad khanjadamu jar namni jahankun birri miliyona takatakanu kan nam hunda duro so namni takollen birrin kafalin birri miliyona takatakay ga sanu kan namboda akasuma tumsa baha oromia warija mu khamni sota jiratu nullen wandendenyu akhisa bufanu jani maqatum sabaha oromia ju wali qawmani birri miliyona takafi kuma dibbala mafi kum sagaltami jahafi birri dibbala misani len itidebalun yero takat sa'ata ka khaysati birri miliyona torba fi cina gure guyala masa guyala mafa guyati anu khadibba dendeu khadibba lam dendeu khasadi dendeu haga nama birri kuma fi kum lam kum sadi dendeu gawti gara birri miliyona didemi wanga wali qawne ummata khenya kase gargaru dendenye rakko bishani khanafuru daf ote bishanguru gamoji khaysa iddo bishanjirene rafude kilometre didde mishan soddom afurtam deme khageisu gara bote sadi binne nanno gamoji bale geisine jira nanno sawoyna bakada daicho anali addadarati iddo sadi geisine jira kunillem furmata waranta hujenne nanno mahawasni khenje jiru sanitti ele qonne elu misani bafne bishan saninaka itigargaramu dende ngoru daf kopitu mure jira yorobbe fadero gababdu khaysetti wanje lama fsadinge nge khaysetti mashinni bitameni gala kopintu murame jira khunillen asumanu warranu ega jiru akka kopire jiru timu barbada inna denaye wal malis malta Anas Muhammadin jam duran dur sara kona wasaqenya ta amade ma fi jiru hini kanne awasaqana wantinu tigeysinu fatago ko damte bregeysi yo kam deeratte halman ku danga bujira khachiol ka bujira khachiga ka bujira turban to ko nyata yo khator bela ma yo guddati nyatan ichibo de belde sani beluma amadura lafti sani goggoy duuda umam bigelle tabigilte jirtullen hinfiroine khana brakon sani deeratte jo amalle gargar si awasaqenya geysine geyada miti yero hanga takka belatini obsanje chuhimale itijirenya saini fofsise chumiti gargarisi khuna deje to hinkabu wan abotin gabenya khaysafi alahis gafunu gargarisa gafani nubra dabachu tifufanin nulle gargarisa gafachu hindim nawas khenya bra dabachu ni sindabatu itifufte chu kharori khenya gargarisa khana amatir rabu suntani fuldura sawas khenya fitusisu inadane wal malis malta kabujumta ta dawutu tikenya dabata mulis charity organization moto unde senegmo unde suranimo kan ko gana jiran ega as nacnat argamu me durandurse makasani akafon e makati galatoma maganko ali nur huseni khani timbe kame abana jib yechuda nuti gargar sa honge bahaje ne wolto gurmo ene o kawlto gurmo ene hono ko mota khenya agarreti mon khenya rakata jira jenne wolti igine mota wolti yamne apoti kabenya wori yamne kasetti tiyu turre durada gani etugar garani hagala to mani takafadurati sanin gar ton fada worroni takafarati wirda bate hori urkutta no kennan namota yadata yoqin murad jama kasmati sara adam haji mukhtar salahuddin hasan muhammad biftu baha dabata minnesota da namoni wirda bate kasin gar gan coftino hagala to mani worron garte worroni miliona to ko no kennan hannan bira kha kuma di bajat jira di balama di pasadi ina kuma shangawti ron nugira da patu tuftuno hagala to mani yechada
amale itu pernah kerja sana. Kerja sana kan ni urut tak abang mau dan dia rakoh mat hanya berat apa nama. Tuh mana sih tu kerja jadi nutio maaf tenyela lah. Maaf tenyela lah maaf ingkar kerja jenne. Hanya itu bawa dan tenyela itu. Amale itu pernah baca dapat untau nutio kerja maliona di dema khabalam manusia ni wajin malion kurang jauh lekamne. Di zaman bahagian manusia dan ufajira, amalnya aku negar tetap kami durati, handurati, marsa durati, marsa lama dilihat pun. Madam binne kentala kuma afur binne, kentala kuma ulamagel tu kentala kuma afur, kentala kuma afur aku nak dakone, kentala orang ini kentali kumni toko harage dihatif, khanafe harage bahatif, adakone juharage bahatana hidun, anun hidun war rakoka banif. Nama abuti mana kuma kuralama harga dia hamu kuma afuri kalau magalah tu kuma kurajah zieta kuma kurajah je tu letera kuma kurajah abba mana kuma kurajah wan tauf urut bure gara harga dia dia kena anota atadar ini ana hawi butina tifi akasmati boh he akasmati burka oda burka dah ini boh hedas na hangwa kena harga tu cahne amma harga bahati kat dewi ne jirarra. Makinon ni harga dihati juga dapatnya tasabi jahfi sino toko tasabi shan asama dille bakir radu bantu na dille jeda tasabi shan asurufe pun toko kubut dapatnya kan gursumi tirro tena sino toko bulu magelati itte fufun agar karasana fultura dille kuni marsa takafati marsa lama falle umat kanya tiya jira umat kanya hagelat umani harka diri fatani harka isanin dia bifne umat kanya bula dapatnya agar karajan akan fultura dille rogan urobe rahmat rabbi wale wani ilma nama walga usinju rahmat rabbi ti walga bakato do wotana dene ana do tana yo hanara diya mesen rati robo kutan urobe robo reda robe tiga mane fultura fisga haruma umat kanya bula dapatnya ne tiya takamna akanani imal tunara khara harage diha harage bah bahannya cora gede, harap rupanya harap gede, ha asupnya je cukup. Ina dene wal manis mal. Kang kia Muhammad Ali itu injama, tak kau Sheikh Muhammad Ali itu senang jani. Me degarsa cinta sajir tu niki nmu ramma kan kisah cilam milisa bohong getin ka kutali rumya kera kera kisah cagami ramat kan insan jani kan asim birmana thas surah awas haromu kan biya kisah jurakas musmah awas haromu kan biya ala kisah jurun degarsi akatas fumu ka labata kan hundi surah malaka umatara waliti kaudan degarsi mitanya ta kasus mu degarsi kera kera lam milisa bohong getin mi ramani fi kutali rumya harge Bali, Borana. Akasmu sebu bakkabra kesat sedih dan degar sa thasat kan sanjir tani. Me degar sa amma sin thasat jir tani kan rati. Me mal tu sin kakase. Akasmu semu yaram makan kesat ti. Lemilin sa bu hongeti mi damajiran kanafi. Degar sa kanat thasu kesat me mal tu sin tenaga. Degar sa kanah wane nuhase. Hawasa kay nyarar ke bahati farar ke lita kesat ti. Bakaya dada kesatii rakoh isan rejiran agi hudan, ordo hudan, kesatii surat afi wan dada tinis arkine, namu tak hanya kanan no sanjiran hundar rawur agiinye, geran udah dada hudan malgur udan dengye jenne, namni angki to kualit dufne, gare wasabir retikere, hongge bah oromia taji tu dabne, hongge bah gergar so hongge bah taji tu dabne, aciran namu ni wan kanan tirmatu fehitan. Nunek amal laka wan kanatif jenne namni ni setu wan kana jalal wan kabanif. Jadi ummat afikar garuda namunni kenyo gundauni kabani. Nagadoni ni fi dal tonni kenyo fi akasmati mas warruman khairi khawati datu fede gundau. Askupar amal laka nunek aniye tu. Amal laka nunek ansanir rai harargi lamani tifu. Garam iliona di dama katil mamamu. Harga bahatan amma kafin nekana, konkolata walhar kisukana ka, kintala di bafuri fi afurtama fi atukana, gara konkolata jahati je cukana harga bahati khamar fi konif, kodu dem nukun je cuda. Wani fi nukuni, midan dah kudafi, zaitanya tati je cuda. Ina dene wal malik mal. Nangko, opsa Sufiana Sanin Jama. Dalam ada, gua tu baca fon ni ummat afi gergaru rana muka macam sanjur tu, nutilin kanuma bakangga uraf, and obbalijen kenya nama tu ada dal tu tak bahatana unda nutukur mesе, uling kurmovne ummat afi layak kana tenyi lalun, garimiti uang kabnumbirat abacuk abnajenne, lafakane,
en tora miliyoona 16 kan ta'u mudis chaariti kana jalatti garee gargaarsa baha oromiyaa yenne walitti qabneeti kan qabannee dhufne akka carraa ta'ee jilli keenya kan kurfaa calleetti ramadamne nuti ummata kana harkaan harkatti ga'uu qabaa yenneeti ijaan teenyaan arguu qabnaa warra miidhame kanaas arguu qabnaa wanni nuti dhufne kanatti ummata kana jidduu mul'anneef rakkoo isaanii qoddachuufi waan kanammoo waan arra bichaati miti waan ijaan agarre kana ol deebinee obboleeyyan keenya kanaafis himne akka kana caalaa dabalataan ummata keenya kana cinaa hanga akka dhaabbannuuf haga rabbiin ummata keenya kana gargaaree roobaan midhaan waan hundaan rabbiin keenya nu gargaaru takkatti cina dhaabbannaa waan jiruufi wanni kaayyoo waan kana goonee fi laangaa ammaa deemneef jecha. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جتا مقام قيا تاج الدين أحمد جأما شيخ تاج سلمة جاني يعني مقام قيا مو تاج الدين أحمدي naannoo kana keessattis hawaasni hongee kan akkamitti dabarse haala akkamii keessa turan? Ummanni ammaan tana aanaa Hurfaa Callee irratti argamna jechuudha. Ganama kana magaalaa Hararirraa kaanee as dhufnee as jirra. Kanaafuu amma hoggaa as dhufnee nama kana hedduu habooyuutiitu jira. Ijoollee jira, manguddootiitu jira, rakkoo cimtuutiitu uummata keenyarra jira jechuudha. Sababa roobni boodatti aanuudhaatiin namni hedduu rakkata'aati jira jechuudha. Kanaafuu uummanni islaamaa, ka kiristaanaa, ka biyya keessa jiran, ka biyya alaa jiran, uummata beela'e kanaa namni nama tokko jiraachisee jira. Namni nama tokko jiraachisee fakkaan namaa ahyannaas jamiica. Beela namarraa baasee beela beeltii nama ajjeefti jechuudha obboleeyyan kiyya ka keessa jirtan ka ala jirtan jechuudha namni sababa tahee nama tokko beelarraa jiraachise akka nama addunyaa tana guutuu jiraachiseeti. Jiraattonni godina Harargee Lixaa fi godina Harargee Bahaa dhimma hongee irratti dubbifnee tokko tokko akka himanitti ammoo hanqachuun roobaa baay'ee nu miidhee jiram horii keenya nu jalaa fixee jiram nutis beelaaf saaxilamnee jirra jechuun kan dubbatan. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenya hawaasni isinis argaa jirtan kun egaa deeggarsa isaaniif taasifame gaasii kan isaan fudhachaa jiranii mee kana wajjin walqabate hawaasni naannoo kana keessatti yookiin ammoo sababa hanqina roobaatiin beelaaf saaxilama kunniin egaa haala akkamii keessa akka turan egaa isaan irraa akkan odeeffannaa mee maqaan keenya. Maqaan keenya Aliif Kamaaliin jedhama. Aradaa jiru baleenaati. Horii dhume waan takka illee midhaan tokko illee nu waliin deebine wanni horiin gurguratu dhumee jira wanni gurguratu jirtu bakka asusuu dadhabne huulii illee bakka itti godhannu dadhabne jira. Facaasee mishingaan hangana miikaa hojjaa tokko ndoosu miikaa kana jechuudha. Waan takka illee waan nu godhu hin qabnu fuula dura illee rakkoon kana caalaa dhufu jira ammallee. Horiinis waan nyaatu dhabe kun dhumee jira kaafi amma coraa xiqqishoo wayyaa jira malee hin dhiyaatu kana. Bakka maali gaara koo deemneetu waan daldalagachaa bulchuu jira amma garuu waan kana furachuun hedduu nu gammachiisa jechuudha. Yaa shamsiisuu fi araddaa kurbaa magaalaa. Hongeen haalumatti nu qabnu hongeen ijoolleen barana barnoota nu barachuu hundeessu. Shayiin mana yoo mana namaa laalte baadiyyaa fi magaalaa tokko ibiddi naaru. Namni magaalaa keessa deemee baala huuloo wal qalatu. Addunyaan taatu akkasitti dhuma jirti. Unkoon baranna namaa miti addunyaa miti nuti yoo godaanne malee jiraachuu illee hin dandeenye. Ni godaannaa jennee murteeffannee gaara biyyoo nuun jiraachise malee biyya gadhiisnaa godaannee yaanee lubbuu namaa baafnaa. Ijoolleen ta'ii itoo itti faas jiraa barta jiruun qabdu. Re'een akka namaa mamarrattee dhumti qonqodaasitti. Horii kan ni qaba magaalaanis baadiyyaanis nama qabna ture. Amma kaan nama kennanii kaan namni ni dhume jaa kan maal jaa namni ni godaanee bari nuun jiru. Namni qonqoofu. Karaa wallaggaa ayyaanaa jechuudha. Wallaggaa bifuu biyya waraanni hoggota kan dhaabbanne wallaggaa maal goonaa jenneeti
Hale to kolale tu mata tau jiramale kurban jalle biye ragu danan tadi. Jolle na afren to ko university silabarat. Amma university versi su dalbe din dabe. Baran to ko mo kuta ko to ko mure kuli jalaga cawa. Tun titik ishon kumu jir tiga rumat. Wan tijir tuan tak kawan kam ni bija. Yura bumban ngur gari male. Nuti baran aske isani bana jinne nei nuan alat tibanu zimbeinu. Wan dalainu zimbeinu. Bishan ingkamnu bishan konne khudra tyo mishin ingkamnu. Robara bikama robeka namale wan takalli ingkamnu. Me abba makang kisani. Oba Muhammad Abdullahi Suhnan Jan. Ana khurfa chaler da jirubalina. Allah wan honke da tan yu khafne mo wahidu imay na mabua hoga hoga dan dabra gize dabra dabra ta fesset be ta malal bisingani suwan oldi bu da dabeti eh midan wan ta kawan mukan garte horin la fafo bi si wan ijatu la dabne mantana amma irabudda na makhanya asi khademe godani diga galiji eh ana kama takhiyati mantana ilmak yori asi gurdetin ader gale Aci suan dari njuk tu beta. Dize rapora apa asit tamatu tiba kita masuk jadi. Aci ramah tanah. Mie iro biar kes telinga te. Uang gak kesehatan. Juli aku yang nukah kawat bagi cafin. Aci akan jadi mantana. Kizi kizi entabra dabra dah aman amni kan iru dan sihira. Kamana cufi biar nadi me biar berjuru jiran mantana. Biar nadi me. Uang istilah nuf cafin. Uang nak bersinggara ini cak amadi kan kan beta. Kung watak kaga kizi dabru dabru tu kes te. Apa yang jiran mata? Ina denai wal malik malta. Darab bah, kongkolal aman tanah imam akhirnya kasih kana tu. Imam kasih kana fit. Guya isan lal guya arafa. Akan manuken anak kamu masa tak akan akan aman tanah akan matori nama ragu karena kamu maaf jiran na. Ina denai wal malik malta. Nanti lor lama kami lalaman masuk nun duradu men. Asyik nama kamu anu egan dua biji. Tan amat tafur kaya sa gurban tu kokah kalaman atta ke. Wan akhir nanti. Berita. Aramu egar abby ni mama ke nyakana nufi dari rontam nujenet isin abdan nejirra. Muni muka jiman jiman le nurago gug. Wan itu nanti. Kahun dam ban jiman jiman gug. Bishan injir yang biasa tanah tanah munda isin maafi Rabbi ti abed jenah Inna denai wal malik malta Ka midiar rada genyo akka warra boran asan ingara agar ummanu te kamnu Injir tu yacu bishan in kamnu nyatan kamnu ummanu kurufatan kabu Lafa duruan kamnu sanille malle arada jafa dina kaba malle so maluma sanir rajira Umatabu kaya bugar garu kaya sanif galato maada nudo adunya rafi ammalle Ummat orang muda, tifi ulmai birol le, khafter le, dafil le, nula gaya si sarat, khafter le, dafil le, Rabbu maafi, ummat orang muda, khanakam naik cura, galatoh manu, tani nula bu gaya sanit. Inna denai wal malik malta. Wanita itu aja yuru. Rabbi fi maut ummat yang nyamale. Wanita itu yuru jitu umnasi, ampan amata torban, jadi akal lebar deme. Arah ini tuh nak lupa nak dia bisa. Kacau nak ni sih nama fakar, nama itu pun sudah boleh sih kamu. Mas bagai sembaca unfun ini tapi nuaga macam tu mana? Aje. Takkan leh hingga tu, wan sih gua macam tu, wan sih macam tu, wan sih macam tu. Rabbi wan ini nuh merabbi sih dah kap. Inna denai wal malik malta. Ega, kau jom tu setahu tu sekiranya, bagi amat cari kamu ni ka. Kurina harga lita, ana boki kisatikan harga muda. Lamilin nanu kan kisah tajranika. Kurina leh harga lita kisah tajran kisah ka. Sabuhun gaitin halan kami ramida. Ega nutis cerra kan apa jero dan lamota kini mula lamilin sabuhun gaitin mida man kisah. Mati mana tu kunci kure bisuraf jera aga sini sama tu batu fana ta sini jera. Me umma makan kisah ni. Engga awam ni norom ni. Bishan le nutte nudabe me amma norobe male kongkong le nala nutte amata lama alam kongkong nutte jebatte oru romano bishan nu kuli dalagata jera mati evening kaisa na ba manalengu kuli evanu beradi me nutte nchani.
Hongen takka aman ni kabarana nu kabenjiru takka ega khakhiya babiyen kenya dalate takka nangare konarra takka karatin konne adunyan tenya konqofne dumte nutellen konqof rufte matinte jirun qofnu takuma takka nangare hori ni qabdani hori lenne dume konqonu ra fite barana le hori afro motion tunarra dume ni jolle me qabdani jolle torbati jolle me ma yoma hala kami kasi jiru khaysan jiru namni takka kabarana tin konne taw berbere taw khishafu sadifunet berbere onne shanye khilo di basadishanta binne onna makhina gizela mo sadifonne la faole funne dacinte nyadim tuda daci dirre warana fakati dirrente nyadim tuta nagat la la me sinelle takka kanan garre inna denay wal malik malta me abba makanke sanen dulamu me janinje ongen kunu nambe mi dangi se sadikon irabat amaga akuma tattaw jira wantak ila damne turan qonne ku fujji amma wani sakitti ma khina ngisi me qonne ti rajin qonne dam turan akami qota turtin ko tan ko o musha haran kan arahuma damne wantakitti qonne dira damne ngisi saji qonne ma ara damne tattaw jira kamat ma managalle alfa ko tan me bara bara bijinga qonne bokollo qonne barbare qonne garbus qonne damne wa sakitti takedirin yutuma ya ci duwa katti ma woroni kam gutu Ori ni kapten turtan. Jua ori ni kapten ori dulu ya. Ori ni kapten. Ori itu Afrika. Jolle aku dah ingkap. Hala jinki jira bomba jinki ambang kana manyu. Kini manyu kuni. Uya saja afur nungko unci. Inna denai wal malik mal. Kalu ya ada. Esar itu narada kabir ada. Narada. Kala over. Arba. Ini nungko tu. Tara mereka konne berbare. Mizinga bokolo ira. Tara afur balai sih teh. Amma tarasana ni tamman tanafacara jirra e tanaf hala numite jirtu bishan ille damne jirra amma nubu fi male turan hori ni kabdani ni kabne meke kabden hori waya kabna anga khoda anga didema takarma kab duba meke kabdarre amma sadiko fajir tu malta te dumte inna denai wal malik malta me umma makake sanitima shay bro nanjan Radda duwa takkat. Azitega hongen midamejira. Hongen bara bara renga darra nu faset ila barana lubbu bishanitin lubbu horitin oso bishan yanu oso lubbu konkono ma yanu bishan angar kanne sal lubbu bishani bita ta konko hori yada duwo hori sunille nu dura dume amma hori sanille shorroisine faro to kaisa nu jula ajaye wara bisinille nya tu dadabe nu tulle angara galle amma khara duma jirra jechu de gersi kana dura gamu duma tin Gue garse amma dura motum malle ram dura wa ninju amma mosrin ni wadata jira hala lama gargarsa nu kanna jira hala namma nu kanna jira garu mutanna guddo rabbi ra kanu jaisne wajille amma mi dama hala debu hala debu romni do kabe jimale hala debu hala bada kai sujira e hala bada kai sujira kon ko jimila mi damne mi na denai wal malik malta kabjo ta tawutu kenya aga amma bakket argam kun iga akuma durasinif kasine gamas ana boke kesati kan argam niga kan wantin nu dubat arga jirta kula kasu wanda kafi tarre gale jirkun wantin fu dra jirkun e akuma arga jirta ga jima da jima kun iga saba hongeti niga kanati goggoge halan e midamit kan ni jiru iga gutu mangutu te ga jima kun amboda wan ujira olimiti ga gutu mangutu saba hongeti halan midame jira ga kanati goggoge iga adite te kan ni jiru ega kuma ka mo umanni hawasni harge mo ga dinegdeni sa kasmo so mo jiru jirenyi sa ga jumaratti kan irkateti kan jiratu ega juman ettin jirat kuno mo yero hala kanana ka arga jirta kanati yero kanati goggoge bodu kanati mo ega mida kamitu raga kan jiru ga kun ga fi taw hindandaw me kana wajji welkabate me abba honge barana kana wajjin me akam durta me honge kumar fakkar honge ega amma nutruve honge turajira jima sin laltan gar sankuna amma jima kun
مرة ميكا سلارة غرغرامي سبا هونغينا غرسان غنلا باتا أما سلا أكميكا رغاتنا ما أولي سبا هونغي تيغا كان غوغينا باتا نما نشي دمال لكي بابا اللي قولو جاندا مدر أما ربي نوروبي كان عبدالله تيغاني اگن مالي أكبر جورو خزيرا هونغي نوري وان قبنو سنفت خشان قبو تقول درت لنا خلا ما قبو بكذا ما رب ما قبنا ان دني والمليت مال والمليت مال كنري لموني هونجين ميدا ملي جروم دي غرساس ني بربادوم نمني هندي وانو في ساعتي را غويات سدنيا تورا توكامو نمركاتيف دي غرو اكقبو ودينا رغي باهتي اتغافتمتون واجربول تشينسا عدي فديلا داويت كندو بتن ان دني والمليت مال دي غرسا كنو جي ولقبتي هوغنتون واجرا غودين هرغي باها غاس نچناتي كنسان ارغمن جچرام ديما دي غرسا كنو جي ولقبتي غا يادا مالك كمني غا كنسان را اودي فنتامي مي درون برسي كابج دني ديما دي غرسا كنو جي ناس دفتني سيمنا تاسو كي سنف غا غودا غلطو ما سنين جچا مي ديما كنراتي كنو ديما دي غرسا كنو جي ولقبتي كسوسمو ديما هونكي كنو جي ولقبتي مي يادا مالك بدن ummanni kun osoo nuti jirru beeloon qabu dheebochuun qabu jaanii garee kana hundeessanii biyya alaayis biyya keessaayis deeggarsa bal'aa kan taasisan ta'uusaati jechuudha. Inni kun akkuma godina keenyaatti qofa osoo hin ta'in akkuma naannootti waan irraa baratamu qabu jedheeti kan hin yaadu gareen kun dhugaa dubbachuudhaaf erga rakkoon hongee kun uummata keenya qunname guyyaa tokko rafee hin beeku guyyaa tokko ciisee hin beeku nyaanniin hin nyaadhu. Dhugaatiin hin dhugu uummanni godina argee baa osoo miidhamee jiru osoo rakkatee jiru osoo beela'ee jiru hirriinni irra hin jiru jedhee galgalaa fi ganama dhaabbatee gurupii banatanii deeggarsa bal'aa kan taasisaa jiran ta'uusaati. Isa kana wajjin walqabatee deeggarsi irraan tanii isaan filan kun deeggarsa guddaadha. Yoo xiqqaate abbaa warraa godina keenya keessa jiru abbaa warraa 10,000 oliif deeggarsa kan taasisanii fi maallaqan yoo shaleen immoo naannoo qarshii 16,000 ol. Orbee tokko kan hin caalle keessatti quuqama lammii kanaaf qabaniif walitti qabanii kan deeggarsaaf asitti argaman ta'uusaati. Uummanni bal'aan, hawaasni bal'aan, abbootiin qabeenya, abbootiin amantaa, dhaabbileen mootummaa fi miti mootummaa uummata kana cinaa akka dhaabbatan jechuudhaan barbaada. Inni biraa deeggarsi namni namaa godhu, deeggarsi lammiin namaa godhu lammii san bira yoo dhaqe lubbuu namaa baraaruu danda'a waan ta'eef inni guddaa namni bika jiru duwwaayee godhachuutu irra jiraata jechuudha. Roobni kun akka nuuf roobu. Rakkoon kun sababa hanqina roobaatiin waan dhufeef rooba kanaas kadhachaa deeggarsa arganne kanaas uummata keenya biraan gahaa uummata keenya lubbuu ni baraara jechuun barbaada. Innaa danda'e walmaleef maal kanneen walmaleef maal kanneen. Bifa wal fakkaatuun godina Harargee Lixaa keessatti dhaabbanni tola ooltummaa Mul'is Chaariitii Organaayizeeshin aanaalee sadiif deeggarsa midhaan nyaataa fi zayita nyaataa taasisee jira. Qotee bulaan sanyii facaafatee hamma margee ga'uufi ammas deeggarsa kan barbaadan ta'u hooggantuun godina Harargee Lixaa aaddee Ikraam Xahaa himanii jiru. Innaa danda'e walmaleef maal kanneen. Duraan dursa godina keenya dhuftanii deeggarsa nu bootanii fi galatoomaa jechuu barbaanna. Deeggarsa kuntaala. Kuma tokkoo fi zayitii leetira kuma afur nu fiddanii aanaa sadi irratti nu geessitanii jirtanii. Wanni amma haala qabatama tureen amma aanaan roobnillee ni roobaa jira. Haa ta'u garuu hanga hagumti amma facaafatanii waan sun gahuu. Ammallee uummanni kun cinaa dhaabbachuu barbaada. Aanaan hawwii guddinaa walakkaatutu rakkoo hammaataa keessa jira. Aanaan burqaatiintu immoo guutummaatti roobni roobneefi amma garuu gargaarsi adda addaa mootummaarraas bal'inaan gaggeeffamaa fi ture. Aanonni keenya baay'een ofii isaaniiti aanonni fooyyee qaban magaalonni fooyyee qaban wal cinaa dhaabbachaatu turani. Akkuma isinis nu fiddanii. Aanaa sanillee dheeyxanii ilaaltanii jirtanii kanaaf aanonni lamaan sun akkuma jirutti aanonni
gammoojji gammoojji qaban aradoonni sadii afur shan akkas akkas qarroobiniif rakkoo keessa jira. Dhaqqabuu barbaachisa maaliifi roobnis immoo gammoojjii kanatti baay'ee haaphataadha. Bara kaneenuu gammoojjii roobniif amma roobaa jira akkuma isin agartan kan amma roobaa jira amma facaasaa jira waan ta'eef hanga bilchaatee amma sun dhaqqabuuf immoo ammallee deeggarsi jara uummata keenya cinaa dhaabbachuun barbaachisaadha. Maqaan kiyya Nuree Mahammad jedhama. Itti gaafatamaa buusaa Gonfaa Oromiyaatti damee godina Harargee bahaati. Bara dabararraa eegalee jijjiirama qilleensaarraa kan ka'e akkasuma roobni silaa roobuu qabu roobuu dhabuu isaatirraa karoobees iddoo hunda wal ga'uu dhiisuun kan turee fi ciccitaa ta'urraa kan ka'e godina Harargee bahaatitti hongeen beeladdaa fi namarrattis funaameeti jira. Godinni Harargee bahaa durumaanuu godinoota 8 kan gammoojjummaa qaban Oromiyaa keessaa 1 godinni keenya immoo aanuu 20 qaba. 20 keessaa haala taa'umsaa yeroo ilaallu 67% gammoojjiidha. Gammoojjummaa kanarratti dhabiinsi roobaa dabalatuudhaan bara dabarraa eegalee hongeedhaan miidhamaatti jira. Kanarraa kan ka'e aanuuta 20 qabnu keessaa aanaan 7 aanaa garmalee bara dabarraa eegalee gogiinsaan miidhameedha. Akka walii galaatti qorannaa sabsii duraa kan arfaasaatii fi isaa booda qabnuun oomishni sila arfaasa irratti argatuudhaaf maduu jaamis dhabameetti jira. Ammoo akkuma agartan ganni tureeti eegalee bara dhufuu sodaan jira jechuudha. Kanarraa kan ka'e namni 385 aanaa 20 kana keessatti keessattuu aanaawwan 7 kaase kanneen akka qumbii, miidhagaa, mayyu, fadiis, golo'odaa, gursum, baabbilee fi cinaaqsan keessatti rakkoon kun kan qunnamee fi isa kanammoo nama 385 kana rakkoon mudate kun akka gaagaama lubbuudhaan geessifa. Gargaarsi gara mootummaatiinis akkasuma hawaasni mataa isaatiif walitti baasee osoo lubbuun hin darbin asiin geemuu danda'ameetu jira. Warri baddaarra jiru kan hin beelamin warra gammoojjii saniif akka walitti dhufu aadaa uummanni Oromoo rakkoo waliin qooddachuu san gidduu gala godhannee nama 500 sana ol mariisifnee namni 1,500 miseensa busaa Gonfaa ta'eetu jira. Inni waa qabu san kan qabneef akka kan fakkeenyuuf dheenya kan yoo kaafnu ta'uu ta'e aanaa garaawwatti aanaa guddaadha nama 1,500 oltu jira. Ardaan immoo 21 warra hongeen dhawame keessaa kuntaala 252 sassaabnee dinnichaa gammoojjiitti gadi buufne jecha aanaa baddoonni illee akkasuma gammoojjii fi badda qaba taa'umsaa isaan qindeessinee gaggeessaan hojjetaa mootummaa murteessee karaa baankii siinqeetti riisoorsii akka walii qabatuuf taasisaatti jira. Caalmiyaan immoo isa kana miidiyaadhaan birmannaa yaamuudhaan warri biyya alaa jirulleen warri biyya keessa jirulleen bara kan akka ceenuuf sochiin taasifameetu jira. Maqaan kiyya Jamaal Amaanuutiin jedhama. Itti aanaa bulchaa aanaa Bookeeti. Uummata dalagatee bulu uummata harka namaan eegganne uummata akkuma argaa jirtan akka naannoo Oromiyaatti kan muuxannoon irraa fudhatamu hojiidhaan hin komatamu. Uummata kana yoo xiqqaate bara kana akkuma argaa jirtan sababa roobni yeroo dheeraadhaaf roobuu dhabuutiin yeroo dheeraa roobni roobuu dhabuudhaan akka aanaa Bookeetti aradoonni 8 asii naannoo daangaa kana jiran yeroo ammaan tana hongeef saaxilamanii wanni isaan facaafatan akkuma ilaalaa jirtan dachiin duwwaadha. Kanarraa kan ka'e yeroo ammaan tana uummanni haalli itti rakkachaa jiru. Maaliif yeroo tana duraan midhaan isaanii bilchaatuuf dhalaa'ee jira. Horii waan nyaachisanii harkatan ture. Uummata dalagataadha akkuma reefu jee ammaan tana immoo sababa roobni dheerachuutiin wal qabatee hongeef saaxilamanii deeggarsa garaagaraa mootummaas ta'ee qaama mootummaa hin ta'in kaafachaa kan jiran ta'uu isaati. Dhaabbanni Mul'is Charity Organization abbootii qabeenyaa kan biyya keessaaf kan biyya alaa waliin ta'uudhaan sababa hongeetiin lammiilee. Sababa hanqina roobaatiin lammiilee godinaalee Harargee lamaan keessatti sababa kanaan miidhamaniif egaa deeggarsa maallaqaa
nano malakam lini kubilicha ol basi kini mo liti kabudan degersa midanya ta kasmasumo degersa zaita midanya ta oliga gudinale harki kasmasumo ana le gara gara kesa ti demu ka rabsa ti jira umma ta ko koda ti kan nijiro ega guya la madura ega suga gara gudina harki ti tsaka kasmasumo ana le sedi kesa ti ga umma ta ega rabsa sa se ga ni artama dabanni mulis charity organization aboti kebenya ka bi kesa jira ni kasmasumo kan bi ala jira ni birmannan akatasfo lamil birmannan akatasfo malaka wuti guran ke yero amma kana kesati hoji bonsa fi hoji gudda kan lamgamati yero amma kana kesati kan hoji chajiru kar hoji walqabata yero amma kana kesati mo ega gudina harge ba kesati argamna bakki amma ta argamnu kun mo gudina harge ba ana fa challe kesati kan ti argamnu me kana hoji walqabata ega gulchan ana fa challe smetnat argamnit kan sanjirani dimade gersa kan hoji walqabata malu jiru akasmasmo hawas nanno kana kesejirani hankini roba akasmasmo sabagara garatin rakini kesejirachu sanse gani bekama me kan ratti ya dakasan nu kenne gar santi kan imaluta me tole magangia bada sa abdurrahman jam ultana ko fajle di abodi kawenya antumavi ko ko mata kawan kanati umat sani birada batani umata onge da mi dame bela hese juru nuti sinif jirra nutu sinif jirra jani asdufani de garsa kabani do zanitif gudda isan garate fanna ulfada kaba jama isan je chorban etan sudan yaw anan kenyas ana udina rge ba hese juru ana honge namma ala kabatama juru honge sabab wa hankina robatin akin robatin mama juru bara khana sababa hankina robatin qonna frasa ra milkaun dendeni qonna frasa barana geisini robo sun argatin wana fif o mishni argamin juru o misha dabni jiraachu innahun hoji bon sada hoji rabbi ratille iddo gudda qabu hoji nama ratille sammu nama gammachu nama kan wantef hoji bon sa kana hojechu ngarida innahun ammo cimeti uve dabanni bra qaamni bira kan ummata kanaaf minjira juuslen yoonu bira dhaabbate yoonu deeggare waan guddaadha waan juun qaba isa kana ammoo hongee kana yoorobbi jee ni injifanna bakka ummanni keenya jirutti dhaabbanni ummata keenyairraa ijaarame dhaabbanni adda addaa jirutti walyoo wal bira dhaabbanne hisaaboo dandeenya waan juun qaba jechuudha. Gantoni sarka godinerra kasem hanga sarka ana tijran dabati mulis charity organization birmanna lemmi satif tasen kan jajjabe famukabufim garafula dratillen cime akattifufu himadijrum inadane walmalis malta amas irrediye gare kan heddu galatoma ulfatna wanu mata kesani viyadden kana rabbin bakkesin fabuso ammalle de gersana kamtina dabbatan jechun barbada galato malfa inadane walmalis malta mochi khanati baye haqata da barahaneno gamochi romni amaro bajira kuma sinagartan kan amaro bajira amma faca sa jira wante hanga bilchaate amma sun dakkabo himmo ammalle de gers jira ummata khanye jechun dabbatun barbaachi sada wanin gammanu gotani hise gudda galato ma ubada da inadane walmalis malta lubbu lemitenya bifnuf abban qabeenya oromo kabiyala khaysa juru biya khaysa juru ayun oromo kabiyala biya khaysa juru akadu dabileng gara gara waami khaysa degeysani lemi khaysa garta wanyum qaba kanwa galato ma inadane walmalis malta akanatinu degere osonu tisanati yedhubatani yechu abuti amanta khaynya juwal kunamani akata sanin demin degeran baye galato ma ulfadda yechu ni barbanna yechu inadane walmalis malta hayon oromo ulamun shekun qamunni garagara kan biyakeses biyalas jiran ummata rakokeses jiru anatulam mifnin jira lami kocinan inda baddajani de gersakana godu isanitif maka ana dubatin maka bulchinsana dubatin akkatana bulchana dubatis galata gudda isanif galchun barbada yechu galata ummata dubarra qabani galata
hawaasa duubaa kan rakkate irraa qabu waan ta'eef irra deebi'ee galata guddaatu isiniif mala jechuun barbaada. Ummanni kun akkanatti Shaamiin Umrootiin kan durfamu jechuudha. Akkanatti deemanii immaan tana biyya tana guutuu keessatti beela baasu jiran rabbiin rakkoo duniyaa akhiraa rabbi isaan haa baasu. Ijoollee tana rabbiin darajaa isaanii ol haa fuudhu. Warra qabeenya isaanii akkana dhangalaase kana rabbiin jannataas duniyaa tujaara akhiraadha rabbiin haa godhu jechaadha. Kanaafuu irratti jajjabaachuu qabdan. Namni jirutti hin jiru qoonqoon ilma namaa fixaa jirti. Ammallee harka keessan hin deeffatinaadha. Darajaa teessan rabbiin duniyaa fi akhiratti ol isin haa fuudhu jechaadha. Lammiileen godina Harargee Bahaa fi Lixaa deeggarsa taasifame kanaaf dhaabbata deeggarsa Mul'is Chaaritii Organizeeshin haalaan galateeffatanii jiru. Takkaallee uumaa gammannee tuma jirra dhalikii malee gammannee dugoguraan har'uma kee guyyaa keessaa dhagahu kanaaf haalaan isin gammanne isin illee galatoomaa isin hin jenne rabbi wajjin. Rabbi bira haa dhaabbatu kana rabbi isaa mana agarsoomni rabbi bira haa dhaabbatu keenya kan dhufa kana irraan ta'a. Lammii dhaafatoddee lammii tiyyaaf jettee nuuf adoodanii akkasii nu gargaaruudhaaf haa galatoomanii galata guddaa danda'amaa. Uummata keenya kan musliimaa kan dhufee lammiif jedhee nuyi dhaabbate kana haalaan galatoomfanneeti. Fuulduraa isaan kun gartee lammii fageenya dhugaatti akka gartee uummata keenya kana cinaa dhaabbatan jechuudhaan barbaada. Dhaabbata kana nu godhee uumamaayii teenyaaf guddoo rabbiitti haa kannu ganaallee tatana caaltu bakka habuusuuf hin jaayisaanuma nu gargaare kanaaf mootummaa keenya wajjin qabsiise. Kanaafuu haala kanaan jiraachuudhaaf ijoollee lubbuun abdatti galata guddaa galchinaaf jechuudha. Galata guddaa adhuma hin qabne. Kun egaa haa galatoomu laata. Wallaahi musliimni marti haa jiraatu haa galatoomu. Haalaan haa galatoomanii jenna. Karaa musliimaallee karaa oromoollee oromoon haa heddummaattu haa turtu diina ishiillee rabbi nurra haa dha'u jenna. Kana galata guddaa yoo an galchu waan itoo rabbiin galchee malee galata guddaa bilisummaa Oromoo rabbi haa kennuufin jira quraana wajji. Gargaarsa nu godhani rabbiin addunyattis akhirattis rabbiin isin haa ta'u jannataas jannatu burdoos isin haa qabu eeyoo beeltii waa qabaatte ayyaana beelaatiin rabbiin isin haa ta'u addunyaa akhiratti isin haa ta'u makkaa fi madiinaa warra. Xiqqaa fi guddaan ilmaa fi abbaan bubba'ee dhaqee galu rabbi isin haa godhu jennee dhaamsa dhaamna. Sabaaf dhaabbatanii rakkoo hawaasa irraa dhalatanii qoratanii ani nyaadhee lammiin koo beelaan agabu buluu hin qabu jechuun dhaabbanni tola ooltummaa Mul'is Chaaritii Organizeeshin haantummaa fi birmannaa saba isaatiif taasisaa jiru waan jajjabeeffamuu qabuu fi dhaabbilee abbootii qabeenyaa kan birootiif illee fakkeenya guddaa ta'uu kan danda'udha. Nutis akka dhaabbata TV F5tti galatooma jennaam. Qophii kana qopheessuun kan isin faana ture an Girmaa Guddisaa gama gummaa kaameraatiin ammoo Beenyaa Shiraamuu turre waan nu faana turtaniif horaa bulaa deebanaam. Wal malees maal kam?